namni saagaa bajaatu beekama biitu simbaarii dhigaaf tokko mee ofii ki waaqayyooni galaanni guutee yoo machaa'e dirqama kenna gamaa jehuuni biitu simbaarii dhilamni koo mee ofii ki waaqayyooni galaanni guutee yoo machaa'e dirqama kenna gamaa jehuuni Unda duraan dursee nagaa waaqayyoo lafa jiraatanii fi bakka jiraattan hundumatti isiniif haa ta'u. Hordoftoota yuutuubii chaanaal obsee kiyyaa kan taatan akkasumas kallattii garaagaraatiin kan isin naqqabe hundumaaf nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii? Anis nagaa kooti. Waaqayyoodhaaf haa galatu. Nagaa guutuu nagaarraaf an qaba. Nagaa guutuu nagaarraaf akka qabdan abdiif amantii guddaan qaba. Baga jaalala waaqayyoo ayyaana gooftaa Yesuusiin eeggamtanii isaatiif yeroo kana keessan isin jechuun jaaladha. Hordoftoota yuutuubii chaanaalii keenyaa egaa har'a walaloo tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Walaloon koos gubataa garaa koo madaaniitiin hin fayyisu jedha. Egaa amma xumuraa sagantaa keenyaatti nu wajjin turaan affeerraa kooti. Egaa obboloota koo jaalatamu yuutuubii chaanaalii koo laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Warroonni maatii taatanii jirtanii sheer, laayik, koomentii godha. Warroonni maatii nuuf hin taane immoo maatii keenyatti dabalama isiniin jedha. Egaa nu jajjabeessa. Yeroo isin aamilee nuuf laattanii wantoota babbareedoo akkasiin biraan geenyu nu taasisa waan ta'eef kanaaf yuutuubii keenya sabskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa asumarraan gara kutaa walaloo kootiin isiniif darba. Kanaaf amma xumura sagantaa kootti na wajjin turaan affeerraa kooti. Gubataa garaa koo madaaniitiin hin fayyisu. Garaa koo gubatee iji koo imimmaanii kana eenyunaaf hubatee lammii koo dhabee galgalaaf ganaman wadwaata. Sagalee koo dhaga'ee eenyunaa birmata laata. Sagalee koo dhaga'ee eenyunaa birmata laata. Ani firan qabu nama naa birmatu rakkoo koo kana ilaalee kan naaf dubbatu. Ani firan qabu kan naa birmatu rakkoo koo kana ilaalee kan naaf dubbatu. Maaliifan dhabee fira gaafa rakkoo maaliifan dhabee kan na jajjabeessu osoon fira qabaadhee silaafuu yaaddoon narraa teessu osoon fira qabaadhee silaa yaaddoon narraa teessu qophaa narraa teessu. Gubataa garaa koo madaaniitiin hin fayyisu. Madaa baay'een qaba kan fayyuu hin dandeenye. Dhukkuba garaa koof kan eenyu fala naan laanne. Dhukkuba garaa koof kan eenyu furmaata naaf hin laanne. Nan argadha jedhee hangaawota mootummaatti bilbiladhe gaaffiin koo tasaa deebii hin arganne. Gaaffiin koo tasaa deebii hin arganne. Nan iyyaa nan watwaataa hin dhagahamu sagaleen koo mirga lammii koo sarbamee na gubate garaan koo. Nan iyyaa nan watwaataa hin dhagahamu sagaleen koo mirga lammii kootu sarbamee na gubate garaan koo. Jiraachuuf dhalanne jiraachuu dadhabnee jireenya abjuu nutti taate yaaddoof yaadarraan mataan nu maraate. Jireenya abjuu nutti taate yaaddoof yaadarraan mataan nu maraate. Ilmatu abbaa dhabe abbaatu ilma dhabe garaa kootu gubatee waanan jedhuun dhabe. Garaa kootu gubatee waanan jedhuun dhabe. Haadhatu booyee gadooda gadameessatu dhiiga coccobsa. Ani soo lammii koo dhabee akkamittan obsa. Ani soo lammii koo dhabee akkamittan obsa. Waanan jedhuun dhabee obboleessa koo dhabee obboleettii koos dhabee haadha koos dhabee abbaa koos dhabee. Jiraachuu hin danda'u yaa biyyaa kophaatti nafe adaraanaaf iyya. Jiraachuu hin danda'u yaa biyyaa kophaatti nafe adaraanaaf iyya. Jedheetiin himadhe anis gubaa garaa kooti. Gaaffi deebii hin qabne na gaafate sammuu koosi. Gaaffi deebii hin qabne na gaafate sammuu koosi. Oromoo lammii koo hundumtuu qomoo koo. Oromoo lammii koo hundumtuu qomoo koo.
Harkatu harka muree egaa maal goonuree waan dubbannu wallaalle yaaddoon nu darare waan dubbannu wallaalle yaaddoon nu darare. Gaafa dhufanii meeshaa hidhatanii biyya koo fanfalmaa birmadummaan baasa jedhanii gaafa manaa ba'anii garuu achi gahanii kaayyoo manaa ba'an dagatanii garaa isaaniif jiraachuu jalqabanii uummata homaan beenne dararuu jalqabanii uummata homaan beenne dararuu jalqabanii. Karrayyuu kootu boo'ee bilaaktee jedhee anis waanan godhun dhabe garaa kootu gubatee. Walloo kootu boo'aa himimmaan coccobsaa anisoo lammii koo dhabee akkamittan obsa. Wallagga kootu boo'ee galgalaaf ganamaa anis waanan dubbadhuun dhabee maallaaf wayya jirana. Shawwaa kootu boo'aa ilmaansaa dhabee gaaffii sammuu kootiif anis deebiin dhabee. Shawwaa kootu boo'aa ilmaansaa dhabee gaaffii sammuu koo na gaafateef anisoo deebiin dhabee. Egaa yaa Oromoo kaabaaf ba'arra lixarra kan jirtan martuu obsaa egaa amma yoomitti boossuu obsaa egaa amma yoomitti boossuu gaaffii deebii dhabee gooftaatu deebisa. Egaa yaa lammii koo hundumtuu obsa egaa yaa lammii koo hundumtuu obsa anisoo kanuman sin gorsa qopheessituu walaloo kanaa ana obsee baqqalaa yookaan obsee kiyyaa waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa. YouTube channel ko like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Yeroo biraa qophii biraa qabadhee isiniif dhufa. Amma sanatti nageenyi Waaqayyo Waaqa jiraataa lafa jiraattan hundumatti isin wajjin haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadhaa. Nagaatti baay'ee isin jaaladha.